Harka fuunee jira jirtu jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti baga jiraattan isiniin jecha odeeffannoo keenyaa kan guyyaa har'aa qopheeffannee qabannee dhufnee isin biraan ga'uuf as jirra. Isinis hanga xumuraatti nu faana taasisaniin jecha odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aatiin pirezidaantii naannoo Oromiyaa kan turan obbo Shimallis Abdiisaa aangoo irraa kaasuuf haalureen hundi xumuramuu fi nama bakka isaa bu'uu irratti yeroo ammaa kana marii bal'aan karaa muummicha ministeeraa Abiy Ahmediin godhamaa jiraachuu odeeffannoon bahee addeessee jira. Odeeffannoon kun akka agarsiisutti bakka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa obbo Taakkalaa Uumaa buusuuf irratti mari'atamaa kan jiru yoo taatu pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kana aangoon harka isaatii ol ta'uudhaan biyya keessatti keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti haalonni hunduu gallattii hundaan hammaachuun akka inni bakka sanii ka'uu isa irratti dhiibbaa kan gochaa jiru yoo taatu keessattuu tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana biyyattii keessatti yookiin humni shanii fudhachaa jiru yaaddoo guddaa bilxiginnaa biratti kan uumee fi akkasuma Shimallis Abdiisaa akka ka'uuf ijoo dubbii kan ta'edha. Godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti tibba kanaa waraanni bilisummaa Oromoo yookiin ABO shaniin tarkaanfii fudhachaa jiruun godinaalee hedduu keessatti keessattuu aanaalee hedduu keessatti lafa to'achaa dhufuu fi akkasuma hanga magaalaa seenaa jiraachuun kun yaaddoo guddaa mootummatti waan uufeef bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo ammaa kana humna Shimallis Abdiisaatii ol ta'uu rakkoo guddaa biyyattii irratti geessisaa jira jechuudhaan bakka Shimallis Abdiisaa nama biraa bakka buusuuf keessattuu obbo Taakkalaa Uumaa yeroodhaaf iddoo kana akka bu'u irratti mariin bal'aan godhamaa akka jiru dubbatamaa jira. Kanarratti obbo Johan Mohammadis waa'ee obbo Taakkalaa Uumaa fi Shimallis Abdiisaa bifa qoosaatiin maxxansa ganama har'aa maxxanseen akkas jechuun katabee jira. Warri shimeen ka'ee takkeen bakka buufamuu qaba jettan kun adabadhaa ammaaf faarsee bulatu isinitti bobba'aa jira. Akeekkachiisa ta'uu isaati. Diddanii itti fufnaan 120tu takka takkaan funaanee laga Gafarsaatti isin gata. Gorsaa firoomaati jechuudhaan obbo Johan Mohammad waa'ee haala amma yeroo ammaa kana ka'umsa pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi akkasuma muudamaa jiraachuu obbo Taakkalaa Uumaa irratti bifa qoosaatiin barreeffama gabaabduu kana kan maxxansedha. Waa'ee pirezidaantii naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa achii kaasuu fi akkasuma pirezidaantii haaraa gochuun Taakkalaa Uumaa muuduuf kan jedhamu irratti Johan Mohammad maxxansa isaa biraatiin immoo akkas jechuun katabe. Takkee kan leellisaa jiru warra koondoomineemii qooddate kan shimee ammoo warra 120 foon namaa ceefate jechuudhaan jara kana lamaanittuu gammachuu akka hin qabnee fi walumaa galatti sirni bilxiginnaa yookiin paartiin badhaadhinnaa kun biyya saniif akka hin taane Johan Mohammad ammallee balaaleffachaa jira. Kunis akka agarsiisutti yeroo ammaa kana haalli hammaachaa dhufuu yaaddoo guddaa bilxiginnaa keessatti kan uumee fi Shimallis Abdiisaa achirraa qaarisuuf irratti dalagamaa kan jiruu fi akkasuma ammootu gama pirezidaantii haaraatiin obbo Taakkalaa Uumaa dhufaa jiraachuu kan agarsiisudha. Haa ta'u malee Shimallis Abdiisaa achirratti aangoo isaa kana tikfachuudhaaf qaamolee paartii badhaadhinaa yookiin bilxiginnaa keessaa tiimii jabaa ijaarrachuudhaan akka bakka sanii hin kaanetti waggoota darban kana hanga aangoo irra ture achirratti akka of ijaaraa turee fi bakka hedduu keessatti tiimii isaa waan qabuuf bakka sanii akka hin kaafamne dhiibbaa guddaa uumuu danda'a. Kun immootu paartii badhaadhinaa yookiin bilxiginnaa kana jidduutti waldhabbii biraa tahee jira. Yeroo ammaa kana Shimallis Abdiisaa achii kaasuun hedduu ulfaataa akka ta'ee fi gama biraatiin immoo lolli biyya keessaa yookiin riphee lolaan waraana ABO shanee isaan irratti jiru kun yaaddoo guddaa bilxiginnaa keessatti kan uumee fi bilxiginnaan amma dhagaa fi muka waan qabattu dhabdee yeroo ammaa kana keessattuu Abiy Ahmad waa'ee naannoo Oromiyaa hedduu akka isa yaaddessee fi waan qabuu fi waan gadhiisu waliin wallaaluudhaan Taakkalaa Uumaa gara aangoo fiduu fi Shimallis Abdiisaa achii kaasuun dhiibbaa guddaa waan uumuuf kunis rakkoo dabalataa nurratti dhaluu danda'a jechuudha. Yeroo ammaa kana marii guddaa irra gara paartii badhaadhinaa yookiin bilxiginnaatiin mariin bal'aan sa'aatii dheeraaf keessattuu sa'aatii 48 darban keessatti gaggeeffamaa kan jiruu fi mootummaa naannoo Oromiyaa haaraa dhufaa jiruuf immootu haala mijeessaa akka jirantu himama.
Pireezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa qofachi kaasoo osoo hin taane kaabinee fi kaadireen hedduunis bakka jirturraa akka kaafamtuu fi hedduun ammoo qulqullaa'uuf akka deemtu gara mootummaatiin irratti hojjetamaa akka jirutti himama. Yeroo ammaa kana biyyattiin haala ulfaataa keessa jirti. Lolli hammaatee jira magaalaa keessatti akkasuma baadiyyaattis haa ta'u iddoo hedduutti namoonni butamanii mallaqa gurguddaa gaafatamaa waan jiraniif kun immoo mootummaa keessaa warroonni jiran qaamolee waa ukkaamsan yookiin ammootu warra yakka dalagan kana waliin ta'uudhaan mallaqa saamaa akka jiran akkasuma ammootu gama kaaniin lolli yookiin waraanni bilisummaa Oromoo isaanitti hammaachuun kun Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kana jeequmsi guddaan uumamuuf gara mootummaa irratti dhiibbaa guddaa geessaa deemaa waan jiruuf yeroo ammaa kana muummichi ministeera Abiy Ahmad kaabinee naannoo Oromiyaa guutumaan guututti iddoo isiin jirtuun kaasuun wal jala jijjiiruuf akka haala hedduu irratti hojjetaa jirutu himama. Egaan yeroo ammaa kana biyyattii keessatti keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti muddamsa hamatu jira. Kanamaan wal qabachuudhaan yeroo ammaa kana Abiy Ahmadis aangoota isaa kana kaan kaasuun kaan ammoo bakka biraatti jijjiiruun kaan muudee kaan shaaruuf irratti baay'ee sa'aatii dheeraa boqonnaa malee hojjetaa akka jirutu himamaa jira. Eenyutu muudama eenyutu shaarama hundaafuu hordofnee kan walitti deemnu ta'a. Odeeffannoo itti aanuuf yuutuubii chaayinaalii keenya sabskiraayib godhachuudhaan odeeffannoo keenya haaraa argachuu dandeessu. Yeroo itti aanu walitti deebina fayyaa ta'a.